Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuune hordoftoota Alfiyaa Laange hundi keessanuu. Har'a nu roobe gaa. Roobee waliin jibbina achi jirra. Harargee roobee maashaallaahi. Dukkaana kiyya kanaas rabbi bukaaratti haa jijjiiru jaame. Dukkaana kiyya shaqaxa kanaas sumuuni sumuuni tana ifadhe yaa rabbi ati. Yaa rabbi bukaara jijjiirin jechu jira gaa rooba kana bash godhi. Sa dhiiroo tujjaarummaa tujjaarummaan takka illee ni dhabee mi dhiiroo dukkaana kiyya kana fidee meeshaatti ol guuruun jechu jira Abrahaam bukaara ka godhu. Obboleeyyan kiyya waan inni isin himuu fedhu jiraarree dubbii takka takkaan nama dhiba beektaa. Ijoolleen teenya ijoolleen biyya Arabaa dalagadhaa maallaqa keessan kaayyadhaa. Maallaqa namni qabu har'a keessatti namni maallaqa qabu kabajaa qaba. Dalagaas dalaguu beekta yoo maallaqa qabaatte. Jarjartanii biyya namaarraan galinaadha mana jaarranne jettanii. Laal yoo maallaqa qabaatte har'a hedduu sossooteetii waa hedduu fidda. Akkuma maallaqni kee guddaatti wanni ati daleeddus guddoodha tirfii qabdi jechuu kiyya. Sanumaafuu shaqaxaa miti wanni tirfii qabaati bukaara. Bukaara banadhaan isin hin jaasu waanooyi dhaamsa kiyyaa beekaa. Ammaan tana beektaa namni kun iddoo dhaloota fiittis galuun bareedduudha. Waa hedduuf bareedduudha iddoo dhaloota fii galuun waa hedduuf bareedduudha. An amma kuun dirree dhawaan mana jaarradhu ja'a. Kuun adaamman mana jaarradhu ja'a. Yaa obboleeyyan kiyya. Amma namoonni hedduun na ajaa'iba akkamiin laangee galtee akkamiin laangee kana galtee Alfiyaan magaalaa guddoo irraa deemtee laangee baadiyyaa kanatti akkamiin galtee jettanii na ajaa'ibdan. Waan hin galeefis har'aan isinii ibsa obboleeyyan kiyya. Ani tuni amalaan qaba. Kilmaa takka namni naan jennaan kudhaniin ja'an. Ogguu namni takka na dubbate kudhaniin deebisaan. Afaan kiyya kun namni wallaahi namni yoo biyya biraa gale abbaan ajjeesuu fi abbaan adhiisuu hin beektan. Lubbuu tiyya qaalii tanaan dhabaan. Lubbuu tiyya qaalii tanaan halkan takka dhaba. Iyyaalli yoo dhufeetuma ablee asinna suuqe mee eessatti hin hima. Afaaninus yoo kilmaa takka na dubbatan shanii ja'an deebisaafan abbaa fedhee waa ta'u. Onneen tiyya tuni yaani durirraa eegalee nama sodaatanii nama maal godhanii kana kanan dhageenyaan akkumaan biyyarraa bahettiin ijoollummaa tiyyatti biyya namaattiin guddadheemi akkasuma onneen tiyya tun badduudha saniifin laangee kiyya galee laangee kana namoonni gaggaariin ni jira namoonni babbadaanis ni jira namoonni babbadaanis ijoolleen amma lafaa kaatu qoqqooxxuunis ni jirti namni badaanis ni jira waluma keessa jira beekaa ilmi namaa kun namni garii kun asuma na bira taa'ee juuzuma kana dhugaa asumaa faradaa Alfiyaan akkana jette Alfiyaan akkas jette jeetuma waan fadhe odeessaa oola achi deemee. Laakiin ani wanni niin jiruun hanqiniin lubbuun jiruun Oromoo haqiiqaan isinii hima. Wanni niin lubbuun jiruuf laangee keessa aanaa qarsaa namni bulchu Mikaa'el jedhama. Nama dubbii namaan fuune nama faradaa namni itti himu hin dhageenye. Nama gartee abbaan fedhe waan fedhe himus waa'ee Alfiyaa Laangee ganamuu formashiinaa galaaf. Anumaa magaalaa keessa deemtu faa fiidiyoo na waraabanii abbaa fedhetti ergan. Bulchaa keenyattis ergan, kaanattis ergan, kaanattis ergan. Namoonni naa hidhatees tuula obboleeyyan kiyya. Ana immoo miskiinaa nama hin baratini kunoo qoshoroo tanaan gurguree jiraadha lubbuu tiyya tanaa jiraachisu dadhabee irra keessatti. Waa siyaasaa keessaas hin jiru ana. Siyaasaan illee hin beeku, an baradhee illee hin beeku, illee hin beeku, nama baratee miti. Waa'ee Oromummaa kana gaa jaarraa abbaa gadaa jalaa hin dhageeyaa umrii kiyya 14tti sammuu tiyya keessatti baradhee gaa Oromummuma tanaan na quuqa malee ani siyaasaallee keessaa beekeetii miti. Sanumaafuu ani namni nin akka gaarii galatoonfadhu warra aanaa qarsaa bulchu. Warri aanaa qarsaa bulchu dhuguma rabbiitti sila Alfiyaa Laangee halkan tokko Laangee keessan bultu. Halkan tokko Laangee keessan bultu sila. Akkaan itti adawwii dila qabu namuma keenya. Laal. Amma milishaanis warruma hojii daansii taphannu. Kuunis bulchaanis gaarii. Warri itti aanaa bulchootaatis gaarii. Yaa obboleeyyan kiyya hanqaan biyya alaa taa'ee uummata kana komachaa ture dhiifamaan gaafadhaa sumaanii. Dhiifama naa godhaan isiniin ja'a. Warri na dhageeffattan dhiifama naa godhaa asumaan. Gaari, gaari, gaari. Uummanni keenya ogguun akkana laalu an nama qabaleellee dhaqee nama yaa'ii godhe nama arrabsee deemu. Edoo seerri biyya tanaa silaa akka biyya biraa taate akka na geessanii silaa amma biraa jiraadhe, wallaahi qaaxaan karshallee adaree dhaqe. Karshallee silaa qaaxaan seenee jechuun silaa adaree jiraadhe. Silaa biyya biraa jiraadhe qaaxaan silaa karshallee seenee an akkaan afaan kiyyaan hin usne. Sanumaafuu obboleeyyan kiyya, nuti Laangee bulchaa gaarii qabnaa. Aanaan Qarsaa bulchaa gaarii qabaa. Akkasumatti poolisiin asirra jirtullee nama gaggaariidha. Milishaan asirra jirtullee gaariidha. Ani bakka biraa deemee nagarree, wallaahi laazim, yoo dhugaa rabbii dhugaa naa himuu feetan, bulchaan bulchaa fi hattaa taajuu jaamaa koonis namni hundinuu gaggaarii, nama Oromoodhaaf quuqamuu, nama saba fi kanaa yaadu, hundi isaanii nama sabaa yaadu. Akka duritti kijibaan nama tumuunis hin jirtu. An adiin isinitti himaa, kijiba gartee waree garagaraa gartee nagaya namni kijiba walirra kaayee, namni wasanarra walolees waan biraa walirra kaayee, namni dhufee nama tumee nama hidhee maal wal ji'ee sanis hin jirtu. Sun hundi haftee jirti. Aanaa keenya keessaan isinii himu jira, beekaa, Oromiyaa keessan beekan. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, nama sabboonaan nu bulchu jira nuti. Hanqa Mikaa'el jiru annumaan jiraadha. Fitaajuu fi Mikaa'el hanqa jiran numaan jiraadha. Gaafa isaan aangoo irraa bu'an ammoo waa tasarriins rabbiin naa jira, sawwaa nama biraa bira hin beeku, ani nama nuu dhufu hin beeknu. Rabbi nurraan buusin yaa Oromooti jedhu du'aa'ii godhaa fi maaliif ijoollee aanaa Qarsaa tana nama baratee irra jira laa. Ijoollee barattee irra jira. Poolisiillee warra baratee dhufa boo. Ani niin beekaa, poolisiis gabbeetiin kiseen fadhe wal lolaanii. Waan atti dubbatan na koflanii narraa usaniiru. Yaaboo, haalaa fi amala yoo akka kiyya kanatti amala hammaattan iddoo dhaloota keessanii malee biyya biraatti hin galinaa, ana diin isinitti hima. Ana amma hawaasa warra lafaatiin irra ol hin taane haa maal godhattan. Ana amma warra hawaasa lafaa gartee mi ijoollee ganda keessaa ammaan tana asiif olii gad oriitu tana. Ijoollee mootummaa nuu quban qabne tanaan irra wal hin taane malee warra bulchootaa kabajaa naa qabanii, jaalalaan isaanii qabaa, gorsa isaaniillee fudhadheetiin jira. Eegaan as dhufellee isaaniin na gargaara. Isaaniitu Alfiyaa Laangee hin tuqinaa. Alfiyaa Laangee haa jiraattu, biyya namaatii dhufte. Akka gartee arrii tanaan deemtee biyya namaatti hin deebine, karaa taaribaa haa jiraattu. Shaqaxa kanallee mee gizuma feete haa baafattu, hayyamaas dhiisaa haa jiraattu, hin tuqinaa jedhanii isaaniin narraa gad dhorku. Dhugaa rabbii dubban. Isa dhugaa walitti yoo himne maal walii qaba? Bar Oromoon tun sabboona qabdi, bar ummata gartee saba fiitiif yaaduu keessa jira, bar ummata keenya kana. Tokko tokko badaa jira. Kun ammoo wallaahi laaziim ani nama naa yaadees rabbiin jazaa isin haa kafaluun isiniin jaa, obboleeyyan kiyya warri na cinaa dhaabbachaa jirtan hanqarraa. Hanqaa waaniin akkaan lubbuun jiraadhu namni na godhaa jiru, lubbuun tiyya wanni jiraachaa ni jirtu bulchoota aanaa Qarsaati. Tana adiin isinitti himaan. Ijoollee aanaa Qarsaa bulchitu. Itti gaafatamaa siyaasaa jettamoo, kaan paartii jettamoo, kaan ka nageenyaa poolisii jettamoo, kaan bulchaa jettamoo, ijoollota keenya ka mircaa qaban, ummata gartee Oromoo qulqulluu tahan ka biyya fiitii fi saba fiitii hojjetu, an kanaanin jira Oromoo. An adiin itti isinii hima, du'aa'ii godhaaf ijoollee tanaa. An silaa akka amala kiyyaatiif akkaan social media irraa durattiis ijaa tureen lubbuun tiyyaa isin geessu silaa. Wallaahi lubbuun tiyyaa isin geessu silaa, biyyeen qaaxana nyaatte. Laakiin Oromoodhaaf akkana bulchinsa gaarii tahaa hojjedha, namuu Oromiyaa naannoo garagaraa keessatti saba keessan ka afaaniin oowwus jabeeffadha. Oromoo, saba keessaniif akkana yaadaa jiraadha. Oromoo, biyya teessaniif yaadaa. Lammiin teessanaa isin jaalattu, asumaan dhaamsa kiyya. Hadaraa, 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 warri biyya bulchaa jirtan. Hadaraa, hadaraa, rabbiitiin isinit dhaammadha. Hawaasa keessaniif dalagaa, hawaasa keessaniif miidhinaa. Wallaahi. Bolotikaa warri waa odeessu hedduu kijiba. Ka asitti qarshii 50 sijaaraa kan nuuf diddees achi deemee waa hima. Laal. Tana hundan dhagayina, namni barate waan akkanaan dhagahu. Ijoollee teenya akka aanaa Qarsaa kanatti fakkeenya fudhadhaa. Naannoo garagaraa keessanitti Oromoof hojjedhaa.